Nagaji Barara Shamar Kafune Kabajam Tota da Watoto Emen Odusati Kanas Netima and Absalamasen. Nanoromia Gwadina Harargelitate Talalin Dukuba Kolera Kenamajram. Tigafataman Wajra Faya Gwadina Harargelita Bahmadi Muhammad Akedanitim. Talalichi Anale Gwadinicha Shankesati Gandotargaman Afurtami Turbati Kenamajram. Talalichi Gwadinichati Lamile Kumad Ibbasadif Kenamajra Jadan. Talalinkun Kalesara Egale Anale Gammachis Oda Bultum Chiro Bordo Defi Kambro Diben Kolera Kesati Mulatati Kenama Akajuru Himanijurum. Gwadinichati Namotni Ibbasadif Digdemi Lamad Ibichank Abamuda Ragalen Kamulisan. Ratotni Godina Walla Gabaha Magala Nakamte Humnota Hidatam Magalicha Kesochanifim Kamule Nagenya Motummatin Hala Ulfata Kesajra Jechun Komaten. Rokanati Mesha Waranati Waljilbi Fachisuf Yalun Faida Hink Abatu Jadanijurum. Chaltu Tafo Debalatakabdi. Ummanni Oromo qabsoo aarsaa guguddoo gaafateen aangoo siyaasaa dhuunfatus injifannoo wareegama guddaan argatan kana dhandhamuudhaaf lammiileen hin carroomnes jiru. Godinni Wallagga Bahaa jijjiirama lubbuu ilmaan isaa itti gabbaruun argate dhandhamuu hanqatee rakkoo keessa jira. Humnoota hidhatanii godina keessa socho'anii fi qaamolee nageenyaa mootummaatiin haala ulfaataa keessa jiraachuu jiraattoonni godinicha magaala naqamtee ohimman itti himaniiru. Saat ini kita lembab boleh sejauh ini le, mana yang dalam darah sejauh ini bayar raksasa, namun terikat ada demo raksasa udang dah, namun lukis ada le, hospital ada demo, ada rakod udang ada rakod mana kenyaran, malivi warana nando kan juru tu, umat ni semua sudah ada tu, yero dah mana saat sasa bama, waktu mau jadi curan tu, waktu mau jadi dalam darah bisnes ini wajar le, kan semua itu, mana yang dalam darah yero dah ni, cuma mu, ini umat ni bayar ipacar kan ini juru, even Baratu itu mata sani khasani barang gal-gal bertani dia, iru tu baru musa abang ni jujur, gal-gal bertani sudah abang negi nyatin. Kararat sakat tak amu tu jira, abang te warakai nyuma gawatamu jira ta, anama warakai nyuma kam motum maka wajira, badai sarat ikan gandas buat endem hajira. Nak kan gandat abdi naik tu beta rakina tu mudah jira. Kararat jolle dergaku mata iru tu sudah kararat prevensi raku kutu jira. Rakana kan ajar, soda gudah ajar buat orang bocor. Nanti magalah kan kita sedia tali. Amal kan nana sahaja ikut alamat aja nani. Nama gerak mana titi buat kerja. Cuma firasat yang ada sa. So kini cuma mam. Soda ajar hal naga amit bet. Tahala soda cisa tasgat bingkap. Furman ni sahara rak ofa kan jalan jat tu ni magalca. Samun mesha orang nanti ni ada enyu file faida hingga bujuk tun. Mautu manis awas saudin mari bela tasi sunna genga busuni dan dama jero. Amal lekan ini jadu gama maut maran tok ummat air macam tu umman ni mal berbada umman ni negenya kan ada mal fayad ama akamit negenya busa jadi ummat anggesu ummat anggotla tu ummat suhutar adi tas gabit amari susuran negenya busun ini denda ama perumban ni sah naga daf naga araraf araraf muara kan orang kan apa keran besaran hundum tu enyu ni umbasu enyu faydam kabu hawa sama kaitin umnan ofu tuh tane mal tu tau kapa burisa maut maran afis tu enyu burukun hawa sa Kamulca move demo sahasa kanar, karena sahasa kanar jadi marimbal lantuk thasi mau kawasan. Mal tu tahu kapa, isam mari amma mari nama stanser kagara kagara tiga gift majalah. Mari usun tane karena goda ata itu isi sahasa itu way sabi karena genya sabar pada anda tapi, na genya wara firuda mal tu murti sahara mal tu perbaiki sahasa vidongkin nama ini segalin sahasa agami segalin sahasa tiga gift mau kawasan. Yeron amma oromon kesa juru yero gadan etta oromu kabu akate hayyon sainsi hawasa Dr. Gammachu Magarsa Himan. Namni yero kanate abba gada oromu waligala taumalu nama wan oromia fi biyakana rati bekumso waligala kabu argada geti Afrika fi adunya rati hubando gutu kabu tauk abba jirani juru. Serna gada oromu debe akajaramu shakito kolle hinkabu jadu Dr. Gammachun. Abraham Biru dapat tahu dukan akan tanut ke pesejar. Gudine ada fi kalak asammu ilman nama keset sirni gada oromo karomine jaba yomu hindullom nefi barabaran fakke nyuma demokrasi ra dalamu akate hayo niragabau.
Sirni kun kufama beekumsaa fi muuxannoo waggoota kumaa kitilaa akka ta'e illee himama. Hayyuun saayinsii hawaasaa Dr. Gammachuu Magarsaa sirna gadaa fi beekumsa Oromoo irratti waggoota 46 qoratan. Hayyuun kun akka jedhanitti sirni Oromoon bu'uureesse kun gaafa jiru akki Oromoon itti ijaarame warraaji. Warri abbaa warraa qaba. Abbaa warraa 10-15 walitti dhufee shanacha ta'a. Shanachi abbaa shanachaa qaba. Shanachi 10-15 walitti dhufee ollaa ta'a. Ollaan abbaa ollaa qaba. Ollaan 10-15 walitti dhufee dheeda ta'a. Dheeda. Dheedi abbaa dheedaa qaba. Dheedi 10-15 walitti dhufee reera ta'a. Reerri abbaa reeraa qaba. Reerri 10-15 walitti dhufee gadaa ta'a. Gadaan abbaa gadaa qaba. Abbaa gadaa gararraa abbaa muudaatu jira. Abbaa muudaatu jira. Abbaa muudaa gararraa abbaa dhugaatu jira. Abbaan dhugaa eenyu? Waaqa tokkicha. Waaqa. Oromoon erga sirna kana tolfatee waggaa 1,000 guutee jedhu namni kun. Amma yeroon keessa jirru yeroo gadaan Oromoo itti haaromuu qabu kan jedhan Dr. Gammachuun namni jabana kana abbaa gadaa Oromoo waliigalaa ta'uu malu nama argaa dhageettii addunyaa sirriitti beekuu jedhan. Gadaan egaa amma akkamittiin deebi'ee ijaaramaa kan jedhu gadaan kanaan duras akkanuma badee deebi'ee eeyyabama. Amma 60 haaraan dhufeera. Amma keessa seenneerra 60 haaraa. Yeroonsaa yeroo gadaa yeeyyabamuu qabuudha. Yeroo haaromsa gadaati. Gadaan kun akka duriitti itti fufa'echaa miti. Hin haara'a. Oggaa haara'u kana amma abbaa gadaa Booranaa, abbaa gadaa Gujii, abbaa gadaa Siikoo Mandoo, abbaa gadaa Macaa Tuulamaa, abbaa gadaa Itoo Humbannaa kana jedhu. Warri kun abbootii gadaati. Abbaan gadaa Booranaa waa'ee Booranaa namni isarra beeku hin jiru. Akkas jechuun garuu waa'ee Oromiyaa abbaa gadaa'uma waan ta'eef immoo hin beeka jechuun hin danda'amu. Oromiyaan abbaa gadaa Booranaa beekumsa abbaa gadaa Booranaa irra bal'oodha. Har'aa namni abbaa gadaa ta'uu malee nama isa kan Booranaa sanas gaarii godhee beekee kan Oromoos walitti deebisee dhuma gaarii godhee beekee sanarraa darbee immoo uummatumaa fi aadaa biyya Itoophiyaa jedhamtu kanayyuu gaarii godhee beekee saranirras darbee aadaadhumaa fi seenaa jechaa ni argaa dhageettii Afriikaa kanas beekee waan addunyaan keessa ooltee bultus nama beeku ta'uu qaba. Sirni gadaa Oromoo laafe deebi'ee ijaaramee sirna bulchiinsaa ni ta'a kan jedhuuf Dr. Gammachuu Magarsaa shakkii takkaillee hin qabu jechuun gaafii tanaayyuu qaca'ee kolfuun jabduu yaabsate. Abdii miti malee kun waan abdatan miti. Waan ta'uu qabudha. Yoo ta'uu baatte naannaan kun hin bada. Itoophiyaan ati heettu kunis danda'ee hin jiraatu. Gaafii Afriikaa kunis ribshaa guddaa keessa seenaa. Oromoon giddugala kana hundumaa, giddugala waan kanaa hundumaa biyyoota gaafa Afriikaa kana gidduu jira. Yoo inni giddugalli kun hin ijaaramin warri kaanuu ijaaramuu hin danda'ani. Kanaaf kun abdii qabdaa waan jedhamu miti. Utuun kanammaa ittiin amanne ta'e umurii koo guutuu waan kanatti rakkadhu hin ture. Dr. Gammachuu Magarsaa haadha warraa isaanii Anniisaa Kasam waliin kitaabni beekumsa Oromoo irratti waggoota 30 qoran ka fuula 400 qabu kora qorannoo Oromoo Finfinnee taa'amuuf jiru irratti ji'a adoolessaa dhumarra eebbifamuuf jira. Balaa ibiddaa magaalaa Harar naannaa Shaabarreetti giddugala gabaa Maabiraat Haayilee mudateen qabeenya irraa miidhaan guddaan dhaqqabe. Balaan ibiddaa kun kan mudate ganama naannoo sa'aatii 1:00 jedhamee jira. Balaa ibiddaa kanaan manni bilookiin 5 tilmaamaan kutaalee
daldala dhibba afur caalaa qabu kan gubate akka ta'e koreen giddugala gabaa naannichaa himee jira. Qabeenyi manneen daldalaa gubatan keessatti argamu irra caalaan isaa balaa mudate kanaan barbadaa'e akka jirus daldaltootni balaa kanaan qabeenya isaanii dhaban Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Balaan ibiddaa kun tumsa raayyaa ittisa biyyaa, poolisii federaalaa, poolisii naannoo Hararii akkasumas hojjettoota yeroo balaa ibiddaa naannichaatiin to'atamee jira. Balaa ibiddaa mudate kanaan miidhaan qaamaa namarraa gahee akka hin jirree fi ka'umsi balaa kanaa qoratamaa akka jiru koomishinii poolisii Hararii wabbeeffachuun odeemuusaa gabaasee jira. Dhalattootni Oromoo naannoo Somaalee godina Afdheer aanaa Elkarree irraa dhufan murtii uummata tokko malee naannoo Oromiyaa godina Baalee irraa muramnee naannoo Somaalee jalatti akka bullu godhamne jechuun komatan. Sababa kanaan manneen barnoota afaan Oromootiif ijaaraman waan hin jirreef daa'imman isaanii carraa afaan Oromoo barsiisuullee dhabaa jiraachuu komatanii jiru. Gara Oromiyaatti deebi'uuf gaafatanis qaama isaan caqasuu dhabuu himanii jiru. Hoogganaan waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Saifaddi Mohaammed gama isaaniitiin an hoggansa amma itti jiruuf haaraadha jedhan. Garuu waajjiratti komiin isaanii kan dhiyaatu yoo ta'e komii isaanii keessummeessuuf qophii ta'uu himanii jiru. Guyyoo Waareoo dabalatoo dukanaa akka ta'anutti qindeesse. Bar mootumma coomsa keen naannoo Oromiyaa godin Baalee irra kutamuun fedhi teennaan al naannoo Somaalee godinaaf dheeree aanaa Elkarree jala bulu jalqabnee jette jaarroleen akka jettutti uummata 1080 caal bakbuun waajjir muummee Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii ergamnee jette tun akken warri Itoophiyaatti bar 1996 irraan sun gara Oromiyaa deebi'uun mootumma naannoo Oromiyaa jalatti akka bulluuf gaafannus waada sobaatiin eeginu deddeebisaniin booda gaafiin teencilee bishaan buutta'u jaarroleen gaafitan jalqabdeelleen cufraattee nutti dabarree jette. Uummata Oromoo odaa giruuti kan gaafa naannoo qoodan cinnee wallaalaan achi jalatti gataafne naannoo Somaalee jala gataafne amma eegas if beeynee iyyachuu jalqabne bara 1993 irraa jalqabne iyyataa turre bara 1996 maanguddoon nu iyyanne shiftaan karaatti nurraa fixe iyyannoon guyyaa sanii kunoo kana. Firindamiin ala gaafiin ala achitti cinnee jechuudha odoo naannoo tokkollee. Yeroo naannoon ijaaramu san achitti cinna jechuudha fedhii kennaan ala jechuudha uummanni kun. Uummanni kun gandootti 28 jennu malee gara ganda 62 hin gahaa jechuudha uummanni Elkarree keessa jiraatu yoo dhugaa himnu taate ganda 28 kun hanga daangaa asaanu kana jechuudha kan amma akka ragaa uummanni aanaa kennalleen nuuf barreessee kanarratti dhaabbannee jechuudha. Bara 2007 keessas namoonni baay'een irras buqqee jira sababa dhiibbaa mirgaa Oromoo ta'uu qofaan kan miidhamee aanaa daawwee sararsa jala jirus hin jira. Nuti kama seeraan iddoo teennatti ijaaramnee deebinee ijaaramnu barbaanna jechuudha. Sabab manneen barnoota afaan Oromootiin barsiisan hin qabneef ijoolleen teennalleen cufaadaa feenyummaa fi wallaaltee jirti hajjetti jaarroleen Oromoo kanaannu Somaalee Itoophiyaa irraa dhufti tuni. Oromoon Somaalee nu seeti Somaaleen immoo Oromoon hin jetti jidduutti jedhamuun rakkachuu jirraa jette. Afaan keenan barachuu hin jiru mana yaalaa tokko argachuu hin jiru jireenya tokko argachuu hin jiru misooma tokko argachuu hin jiru hundi alattafnee jirra guyyaa gaafii guyyaa sinsinaatu iyyannoo jira deebiin sunuun argamna. Gaafii jarqana maal oduu qabduu jenne waajjir pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti irra koote kata'e Aabbe Saifaddiin Mohaadii gaafan. Aabbe Saifaddiin waajjiricha taaraa ta'u nutti himuun koomii isaanii yeroo kamuu mammarichaa dhiyeessuu akka danda'an nutti himan. Iddoo komii itti dhiyeeffatan jira. Warra komii itti dhiyeeffatanii wanni illee hin qabu inni sakkatiinsa illee hin qabu dhaqaniituma. Warra komii kana laalee sakkatta'eetii nuuf dhiyeessa. Okay kanaafuu amma yoo koome akkasii qabaatan waajjira keessa yoo dhufanii keessummeessituu jechuudha. Yoo dhufanii keessummeessan jechuun ammoo deebii kennamaa deebii nu bira argatanii osoo hin ta'in. Dhufanii nu keessummeessinee gara dhimmi ilaalutti mana maree federeeshiniitu hiikaa waan ta'eef waan naannoowwan lama eeggatu. Gara sissiyoo kan deemu ta'ee kallattiin hin qabsiifne waan ta'eef. Bar mootumma coomsa keen naannoo. Oduu xumuraatiin
Dr. Daniel Baqqalaa, Commissioner Olaanaa Commissioner Mirga Namummaa Itoophiyaa ta'uun muudaman. Manni maree bakka boota uummataa walga'ii isaatiin yaada murtoo muudamaa dhiyaateef raggaasee jira. Komishinera Olaanaa Komishinichaatiif kaadhimamtootni 88 eeramanii turan. Qophaa'ummaa barnootaa fi muuxannoon hojii isaanii ilaallamee Dr. Daniel Baqqalaan Komishinera Olaanaa ta'anii akka muudamaniidha kan ibsame. Komishinerri Olaanaan Komishinichaa Dr. Addisuu Gabra Egzaabeer akka turan ni yaadatama. Egaa kabajamtoota daawwattoota OMN oduun isaatii kana kan hangamma ture sagantaaleen OMN hafanitti dhufu daawwadha.